Hiriyoonni keenya baay'een istiriim yaardiirra yeroo nama bira ol ba'an yookaan istiriim yaardii banatanii laayivii seenuu jedhan sagaleen didee jira rakkisaa jira. Haala kamiin akka bilbila keenya sagalee isaa sirreessuu dandeenyu bal'inaan waliin ilaalla. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii YouTube Abdul Ab. Namoonni yeroo laayivii seentan yookaan nama bira ol ba'uuf jettan istiriim yaardiin keessan sagaleen isaa isin didu, sagaleen isaa isin rakkisu jechuudha. Istiriim yaardiin sagalee didee namoota baay'ee rakkisaa jira nama bira ol ba'uudhaaf, hiriyoota keenya bira ol baanee gubbaarraa dubbachuudhaaf yookaan istiriim yaardii mana keenyaa bananee yeroo seennu bilbila tokko tokko irra sagalee didaa. Linkii kanarratti tuqnee irra seennee waliin akka mitti akka sirreessuu dandeenyu waliin haa ilaallu. Fakkeenyaaf amma yeroo linkii sanarra tuqee dhufu gara Google Chrome na fidee "You entering a broadcast studio, allow mic cam access" jedhee naaf fida. Eeyyama kennuu qabna dirqama allow kanarra tuqnee yoo akkasitti nuuf fide. Garuu yeroo baay'ee yeroo achirra tuqnee allow goonus didee sagaleen bilookii taha, biroozariin kee bilookii si godhee jira nuun jedha. "Join without mic and cam" kun bilbila hunda keessaniirra iyyuu ni dhufa yeroo baay'ee sagaleen bilook tahee jechuudha. Kun rakkina seetingii Google Chrome keessa jiruuf rakkina seetingii bilbila keenyarra jiruuti. Kanaafuu salphaatti sirreessuu dandeenya sagaleen nuti jennee bilbila rakkina qabaa jedhu kan miti. Eeyyama nuti kennuu qabnu jira akka sagaleen nuuf dalaguudha jechuudha. Nama bira ol ba'uus taane istiriim yaardii mataa keenyaan laayivii banannee dhufuus yoo tahe sagaleedhaaf eeyyama kennuun dirqama akka istiriim yaardiin sagalee fayyadamu. "The browser has blocked your mic and cam." Biroozariin kun yookiin Google Chrome sagaleef maayikii sagalee fi kaameeraa bilook godhee jira. Kanaafuu seetingii keessa seeniiti. "To join the broadcast, edit your browser setting to allow stream yard to access your mic camera" jedha. Broadcasti yookaan laayivii kanarra seenuudhaaf seetingii keessa seeniiti eeyyama stream yardiidha kenni jedha. Sanaan booda kottuuti peejii kee refresh godhi yookiin irra deebii kottuu seeni jedha erga sirreessitee booda. Kanaafuu sirreessuudhaaf steppiin jalqabaa wanni nuti gochuu qabnu, wanni nuti sirreessuu qabnu jechuudha. Wanni asirratti isin hubachuu qabdan inni guddaan barreeffama kanas ta'e kabiraas sagaleen isin dinnaan isin dideera. Kanaafuu isteeppii kana hordofuu qabdu na wajjiniin tuqaa sadan gubbaa kana tuqtu jalqaba wanni nu gochuu qabnu. Sanaan booda seetingi isii jettu kanarratti tuqanna. Seetingii keessa seenna jechuudha. Tokkoffaa waan nuti sirreessuu qabnu jechuudha. Sanaan booda saayit seetings jedhee bakka kana jira. Saayit seetingii kanarra yeroo tuqnu kaameeraaf maayikiroofooniin as bakka kana wal cinaa jiru kaameeraa irra tuqanna. Kaameeraa irra tuqnee yoo cufaa ta'e ni banna, yoo banaa ta'e garuu waan itti fuufnee hojjannu jira jechuudha. Ni banna, bannee duubatti deebinee maayikiroofooniillee bananna. Maayikiroofooniillee bilook jedha taanaan ni banna fuuldura isaatii. Kaameeraa kanarra yeroo seentan jala isaatti Android setting jedhee jira. Yoo jalqaba baramaa ta'es akkuma kana Android setting jedhee bakka kana jira. Android settingii kanarra tuqanna. Gara seetingii deemnee seetingii keessaa immoo sirreessuudhaaf isteeppii lammaffaa darajaa lammaffaatti dabarfannee jechuudha. Amma Android seetingii kanarra yeroo tuqnee seennu app info jalatti Google Chrome jalatti kun akkuma kana bakka kana nu fida. Bakka kana erga nu fidee booda jala isaa permissions waan jedhu barbaadanna. Permissionii kun akkana jira. Jala isaatti barreeffamni wanni fedhayyuu haa jiraatu permissionii kanarra tuqanna. Bilbilli hundinuu akkuma kanatti fida. Permissionii kanarra yeroo tuqnu haala kanaan waan banaa jiruuf waan cufaa jiru takka lama jedhee nutti agarsiisa. Erga permissionii irra seennee booda jechuudha sirriitti hubadda. Bilbilli nama tokko tokko waan adda addaa fiduu ni mala. Sana isinitti himaa. Kaameeraa jira, kontaaktii, waan hundinuu wal fakkaata. Garuu nuti kan hubachuu qabnu kaameeraa fi maayikiroofooniidha. Banuu qabna, ni banna kaameeraa fi maayikiroofoonii jechuudha. Asirratti fuuldura isaatti inni kaan dhibuu ni mala. Asirratti garuu ni banna. Erga bannee booda bilbila kaan irratti garuu kaameeraa irra tuqneetii alloo ka jedhu ka jalqabaa keenya yoo seetingiisaa akkas hin taane. Kaameeraa ka jedhu irra tuqnee alloo ka jedhu ka jalqabaa irra keenya, maayikiroofoonii irra tuqnee alloo ka jedhu ka jalqabaa irra erga keenya booda kanuma seetingii kana lamman qofatu jira jechuudha. Duubatti deebina, gara duubaatti deebinee irra deebinee laayivii gara laayivii seenu san deemnaa jechuudha. Amma maayikiroofooniis banneerra, kaameeraas bannee jirra. Erga kana lachuu bannee booda amma lachuu bannee jirra. Duubatti deebinee gara isteeppii sadaffaatti deebina. Asirratti dhiifneeti kan yookiin istiriim yaardii irra seennee namaa ol nu baaseeti kan nuti dhiifnee deemnee
Refresh illee sirriitti agarsiisu refresh goonaa asii tuqaa sirna erga tuqnee booda refresh goonaa akka inni irra deebi'ee sirreessuudha yookiin irra deebi'ee sarchii godhuudha yookiin irra deebinee linkii tuqnee dhufna. Isteeppii sadaffaa waan sirreessu sunitti darbuudhaaf jechuudha. Refresh yeroo goonuu eeyyama nu gaafata. Amma allow godhinuun jedha. Allow goonee gara liiviitti seenna. Allow goonee gara liiviitti seenna bilookii turee stream yaardiin waa hunda yuubannee dhufne. Allow goonee tuqnee gara raayiviitti erga seennee booda waan nuti gochuu qabnu waan nuti sirreessuu qabnu sadaffaa isaammoo isinitti agarsiisa jechuudha amma allow erga tuqannee booda. Allow tuqannee dhufnee your browser has blocked your camera yuunuun jedhee asitti tuqa sadan gubbaarra jiru kana tuqnee seetingii tuqanna. Sanaan booda saayitii seetingii tuqnee kaameeraaf maayikii irra seenna jechuudha. Kaameerarra yeroo seennu jala isaatti stream yard nuun jedhee jira irra tuqna. Irra tuqnee bilookii irra ka jiru irraa kaafnee allow irra keenya. Allow irra kaanyee seevii godhanna kunu allowun asirra kaayeen jira. Amma akkuma kana gara maayikiroofoonillee deemnee stream yard irra tuqnee isallee allowed goona jechuudha. Amma waa hunda sirreessinee jirra duubatti deebinee gara liivii seenna jechuudha. Akka ajaa'ibaatti sagalee qulqulluudhaan liivii irratti dubbachuu dandeenya. Barnoonni keenya har'aas kana fakkaata ture. Akka isinirraa barattan abdii guddaan qaba. Namoonni maatii hin ta'in sabiskiraayib gochuun isinillee hiriyoota keessanii sheer gochuu hin dagatina. Isiniin jedha haga barnoota itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.